بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Barumsi keenya ka 24ffaa kitaaba keenya ka Cumdatu Saalik. Kitaaba kana qooda afuri qoodama kitaabni fiqii hunduu jedhe. Rubciin qooda afuri yoo qoodne, qoodni tokko waa'ee ibaada'aa dubbataa. Eegasirratti kitaabni fiqii hunduu waa'ee ibaada'aa dubbata. Sun qooda tokkoffaa jechuu. Qooda sun jalagaa xahaara jira, salaata jira, sooma jira, zaka jira, hajji jira. Qooduma san keessa jirra. Qoodni sun shanan arkaana salaataa shananirra, arkaana islaamaa jechuu kiyya, shananirra afur jechuu: salaata, zakaa, sooma, hajji. Wanni afraan kun laa ilaaha illa allah Muhammadu rasulullah dura jira. Sun kitaaba addaa, fannii addaa keessatti akka tawhida baratamti. Afraan kun ammoo kitaaba fiqii keessatti baratan, salaataa fi zakaa fi sooma, hajjiin. Afraan kun walitti ammoo rub'ii tokko jedhan, waa'ee ibaadaa rabbii hunduu walitti. Salaanni mata duree qabdi, ulaagaa qabdi. Ulaagaan sun yoo guutumee salaanni hin jirtu. Ulaagaan sun qulqullina xahaaraa. Kanaaf osoo salaata dubbanne dura xahaaraa dubbatan. Xahaaraan guutuun darsii 23 keessatti dubbanne sun mata duree salaataa jechuudha. Salaata tokko salaatuuf waan kana beekuus barbaachisaa, waan kana ta'uus barbaachisaa. Kana haga sirra barumsa 23 keessa turre. Amma waan mata duree deemnuuf salaataa san geenne jechuudha. Barumsa 24ffaa kanarratti mata duree deemnuuf san geenne. Isheen sun maal? Salaata jechuudha. Salaanni kun waa sagal salaata keessatti fiqiin nama barsiisti. Tokkoffaa, salaata jechuun maalii nama barsiisti? Yeroon salaataa yeroo kamii nama barsiisti? Aadaana fi iqaaman akkamii nama barsiisti? Shuruuxni takkaa ulaagaan salaataa maalii nama barsiisti? Arkaanni takkaa utubaan salaataa maalii nama barsiisti? Sunan salaata, wanni salaata keessatti sunna'a maalii nama barsiisti? Akkasuma wanni salaata namarraa cabsaa maal nama barsiisti? Salaanni sunnaan salaataa ka salaatan maal fa'a? Sunan salaati, sunnaa nawaafilli salaataa kun addaan jira. Sunnaan salaataa ka duraan baadu sun, wanni salaata yeroo salaatii jirtu sunna akka ati godhuu qabdu maali? Lammataa sun ammoo sunnaan salaataa kan faayi? Karraa boodaa ka wanni isaan keessa nama barsiisan, salaanni hoo bifa hagamitti gargar qoodamaa? Salaata shanan fardii kana fi salaatowwan akka salaata jamaa'aa haa taatu, salaata jum'aa haa taatu, salaata musaafiraa haa taatu, salaata iida lamaanii haa taatu, salaata kusuufa kusuufaa haa taatu, salaata istisqaa haa taatu, salaata khoofii haa taatu, haga salaata janaazaa irratti waa'ee salaataatu waamte jechuudha. Baabaa kitaaba keessa jirtu keessa ta'e irra guddoo sana. Baaba salaataa, kitaaba salaataa kana kitaabni irra guddaa, kitaabni irra muhimmillee, kitaabni irra jaballee, kitaabni irra beekuu nama barbaachisullee isa kana. Kanaafuu amma kitaaba sana eegallaa. Kitaaba sanatti dhiyaadha isiniin jedha insha Allah. Salaanni, ikhwaanii, dirqama rabbiin guddaan nurra kaa'e. Dirqama rabbiin nurra kaa'e irraa kan irra guddaa, eega kalimaa tawhiidaatiin booda kan irra guddaa salaata. Ibaadaa kana hundayyuu rabbiin Jibriil gabbuusee, Jibriil isa nabiyyi keenyatti hime. Salaata malee. Salaata nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam rabbiin guddaan ol yaame achi itti kenne jechuudha. Halkan Israa fi Mi'raaja halkan san rabbiin dirqama godhe. Waggaa tokkoof cinaa dura osoo rasuula rabbi hijiraan bahin salaanni shanan kun dirqama tahee jechuudha. Kana dhaansituu mu'allifni maal jedhe? Kitaabu salaati, kitaabni kun kitaaba salaataa jedhe. Rabbi wa aqiimu salaata jedhe. Salaata, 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 wasallu salaata hin jenne. Wa aqiimu salaata, salaata dhaabaa, guutaa salaata jedhe. Aqiimuun kun sallu ol jirti. Humna salaataa hundaa guutaa salaataa jechuudha. رسول ربي عليه الصلاة والسلام بني الإسلام على خمس، إسلامنا أتبا شنين إجارم تجد. شنن: شهادة أن لا إله إلا الله، ربي ملي ربي بلا هنجرو رقابه. وأن محمد رسول الله، محمد الجبا ربي فهو رجابه، وإقام الصلاة صلاة صلاة. أتشنا بسيرات حديث سلام رسول ربي عليه الصلاة والسلام ماجد فرض الله تعالى على أمتي ليلة الإسراء 50 صلاة صلاة خمسة ربي أمنا رب إيه فلم أزل أراجعه وأسأله التخفيف الملاف في شديك حتى جعلها 5 في كل يوم وليلة. صلاة شن ربي جيبسي شني بك كل أني شن سما أجرين كلام شن سما صلاتين مبرسا جروه جئين شن صلاة أيتو صلاة نكون هريرا ربي قداجي دوجرو هريرو كيوش إتي أمانتين تنين دستو هري بجو بجك مروشن أتي هري أرجت ربي هكذا أمي ولي مقوباتي حاجاتن تيجي مكتوب وجوده سلامي كلا دوبا ما يجد دوبا مؤلف رحمه الله إنما تجب سلامي بالكمتات على كل مسلم، إنما مسلم الرك بالكمتات بالغ إنما جنة كل شنجة بلغ سنزل بالكمتات عاقل إنت عقلي قبول رب بالكمتات طاهر إنما كل جرودة بالكمتات. سلامي ايه مرتي وجب يجب الكما تاعتي نو مسلم رتي سلامي الكما كافر ذكو كافر اسي الكما غرو إذن قبل ربي مدايو إسان صلاة سلامي غرو جمهور أصوليوتا كفار مقالب جرن الكما رتي هجر صلاة عبادة ربي كان إذا حكما عبادة نقول إيه إيه يوسان أما قلنا مران قبل ربي كان إسلامي لتشور قافتيشو بالغين نما بلغيشون لو كان قلنا كل شيء لو كان علامة بلوغة كأرجو لكن تنسى أداء أرجو وما لبي أرجو في وان برياتا بابا بكم توصل عاقل إنما أكل كبرة سلام واجبة إنما أكل إنما مراكا هو سلام واجبة طاهر إنما كل رتي سلام واجب كل يروجني دبتي بان بكتنا dubartii yoo aadaa qabaattee takka dhiiga deeyinsaa qabaatte salaan itti wajjabu dhiirti yoo najisi taate immoo salaan itti wajjaba. Namni dhiiraa tokko najaasaa qabaatee amma janaabaa qabaatee takka amma salaat malee salaan itti wajjabe dirqama nafa dhiqatee salaatiin dirqama itti wajjaba. Dubartii ammoo itti wajjabne ilaalama bakka dubbiin jirtu sana itti wajjabne jechuudha waajibaa miti sana irratti yeroo isaan xaharaa hin qabne. فلا قضاء باس انجر على من زال عقله نمي عقلين إسادينت صلاة قدام باس عقلين كمال انجنت بجنون مراتمان أو مرض تكاد كبان نمي كبان تكا مراتي تكاد كبسة عقلين إساد قدبينت صلاة هذين قدبيتا ديبسين جنوني نمي كوما كيس جاء جهة أبو صلاة جاء جهان كاني باسين جنوني هو أتوجل أجل إنسان جسد وكافر أصلي كافر أصلي سلام قدام باس ويا إسلامي فلا قضاء أصلا وكافر أصلي نما كافرات أصلي نما كافرات أصلي ما يجي تكدين نما دوران أرمان دور إسلام انتهين جيتشو نما مسلمين فدوران ما كافرات نما مسلمين سلا إسلام لرد بلاتا garuu nama warri isaanii kaafira diqqeenyumaan kaafira ta'e kaafiruma irra guddate ka musliman ta'e ka amma dhufee islaame aboo waggaa 20 san waan salaatu rabbi san qadaa baasin jennuuni jedhu. ربي مدجر على قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. عمرو بن العاص رضي الله عنه ويا وجاء البصرة وجاء جهفة ويا أمانه رسول ربي كده وصول الإسلام لذروة كتغافة أكرم دين جديشي إلى نادم ربنا فردنا رسول ربي ما جاء أما علمت أن الإسلام يجب ما كان قبله من الذنوب إسلامنا جلي إسدر جبتهم دان جيجين بيكتو إليه رسي أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله إسلامنا وان إسدر جبتهم دان جيجي بيكتو إليه لما تقول في إسلامي wanni dilii tahee inni hojjetu hunduu ni diigatti qulqulluu fuula qulqulluu jiruu qulqulluu eegalaa jechuudha. ويقضي أمو قدا باس المرتد نمني كفر نمني درا مسلمة. Jidduu keessa kafare waggaa haga tokko kufrirra ture, amma islaamina deebi, waggaa haga kufrirra turte san baasii qadaa baasii jennaan jedhe. ويؤمر الصبي ijoolleen xixiqqoon ni ajajan jedhe salaatatti. Almumayyiz sabiyyiin tun tam sabiyyii waa gargar baafattee waa beektu, warri isaanii haadha abbaan isaanii salaata akka salaatatti ajajanii salaata barsiisanii jedhe. ويؤمر لأمرما الصبي المميز إني وغرغر بافته بها صلاتك ل7 وقا قرب جيمان صلاة أججني كصلاتي صلاة رسيسني رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أكتني مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ 7 سنين، وإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها. يقول وقا قرب صلاة رسيسة وقا قرب أمور ردانا تذكى رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ويضرب عليها ل10، waggaa 10 geessan sodaachisanii itti dirqanii jedha, akka dirqiin baratee salaaf godhan jedhu. Sida dhumate baabni kun. فصل في حكم تارك الصلاة. Namni salaata dhiise hoo murtiin isaa maali? ومن نشأ namni guddate بين المسلمين ummata muslimaa jidduutti, ummata muslimaa keessa namni guddate, وجحد haale dide وجوب الصلاة salaanni waajiba tahuu haale, waajibaa miti jedhe. أو الزكاة تكا زكاة، زكاة أنا واجبا، أو الصوم تكا صوم، أو الحج تكا حج، أو تحريم الخمر تكا خمر حراما نتيجة، أو الزنا تكا زنا حراما نتيجة، أو غير ذلك تكا وان كان حتى تقولوا لم نستثاني مما أجمع على وجوبه وان أمني مسلمة ونكن ذلك أما جئه ولي جل كلام تقول كثير عن جر، أو تحريمه تكا ونكن حراما جئه ولي جلا، وكان ونكن تاتي معلوما بكمت من الدين من سر بالضرورة بالكمان، معلوما من الدين بالضرورة كن وأنمو به jechuun yeroo baay'ee deeba waan bakka murtii keenya hundattuu wanni kun yoo waan معلوم من الدين بالضرورة taate namni sii dide ni kafara, namni sii dide akkana tahaa yeroo baay'ee jedha. معلوما من الدين بالضرورة jechuun kun maal ta'e afaan keenya yoo gabaabsine, beekuun kan kee beekamaa taate jechuudha. Waan beekuun kan kee beekamaa taate jechi kanaan gabaabsine amma eegana beeku. Waan beekuun kan kee beekamaa taate yoo diddee wanni kun hin jirtu ittiin kafarta jechuudha. Waan beekuun kan kee beekamaa taate. معلوم من الدين بالضرورة waan beekuun kan kee beekamaa ta'e jechuudha. كفر namni sun kafara. وقتل بكفره kaafira jedhamee ajjeefamaa jedhe. Kaafira jedhamee ajjeefama. Rabbi ما jedhu: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Yoo isaan kan godhu baasan ajjeesa jechuudha. إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Namtichaa fi kufrii jidduu maaltu jira yoo san dalleen isin jidduu jiru salaata jedhu. Namni salaata dhiise gama kufrii achi gahee jechuudha Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. In ajjeefama jedhe. Namni tokko yoo biyya muslimaa keessa dhalate guddatee waan namni hunduu beeku, salaanni dirqamaa, soomni dirqamaa, hajjiin dirqamaa, zakaan dirqamaa, zinaan haraamaa, khamriin haraamaa, waan guguddoo akkanaa kana yoo inni jarri sun dirqamaa miti, sunis haraamaa miti jedhee inni dide, nama waan san beekuu qabu yoo inni ta'e, maali biyya islaamaa keessatti guddate jenna. Yoo biyya kaafiraa keessatti guddate beekuu dhabuu mala. Biyya islaamaa keessatti yoo guddate immoo barateen dirqamaa miti, osoo hin baratin hin beeku waan kana hundaa, waan halkanii guyyaa inni dhagayu. Duuba eega wanni kun duuba beekuun kan kee beekamaa ta'e, waan beekuun kan kee beekamaa ka uummanni musliimaa hundirra walii gala wanni kun akkana jedhee yoo ati faallaa deemte nama sun kafara jedhe. Yoo murtiin islaamaa jiraatte kufrii sanii ajjeefamaa jedhe. Sun amma nama salaata haalee salaanni hin jiru jedhee jedhe. Maal salaanaan salaata maal sun wal jiran miti. Wamaa hin jiran isinuu dhiisaa jedhe. Namni bira jira amma. ومن ترك namni dhiise الصلاة salaata تهاونا ceemphuma, salaata kan dirqama hin beeka, salaatu fi nafisa ammoo da ceemphisa. Ima harkifate. Osoo inni harkifatu salaanni jalaa ta'a. Kaanis mee salaanna jedha, mee qophoofu jedha, waan xaahiraan jedha, mee eegala jedha, mee Rabbiin haa deebisu, gara Rabbiin haa kadhadhaa jedha. Gamana gamanoomu gara gaggala. مع اعتقاد وجوبها، dirqama ta'uu salaata kana osoo beeku. حتى خرج وقتها، yeroo salaataa baatutti akkana godhata. وضاق وقت ضرورتها، yeroon daruuraa isillee dhiphattitti. Yeroon takka yeroo salaata, yeroon takka yeroo daruuraati. Yeroo daruuraa isii jechuun, fakkeenyaaf, yeroon salaata zuhurii yeroo aduun cinaa gara dhi'aa jallatterraa jala qabi haga gaaddisni kan keetiin qixxaa'utti yeroo salaata zuhurii. Yeroon daruuraa ishee ammoo haga aduun dhiitutti, haga aduun dhi'aaf jaalatoftutti. Maal, salaata zuhurii asii waliin jedhuu nu dandeessaati yeroo daruuraati jedhanii. Yoo yeroon duraa sun dabartee ka boodaa sunis dabruuf deemte, لم يكفر، nama kanan kaafira hin jennuun jedhe. Salaata dige, salaatee deema mataa mare, garuu salaanni waajiba ta'uun beeka. Salaata hin sirri, salaanni dirqama Rabbiin narra kaa'e, gara namni isaan salaataa jedha. Nama kanan kaafira hin jennuun jedhe. Ammoo qabanii ajjeesan nama kana. بل يضرب عنقه، mormarraa muran jedhe. حدا لا كفرا، hajjii irra dhaabanii salaata waan dideef isa ka muslimaa akka nama muslimatti mormarraa muranii. ويغسل ندقا ويصلى عليه صلاة ويدفن لأوالا في مقابر المسلمين، قبر أمة مسلمة أوالا ما. Namni salaata qeenxaan osoo hin jigin salaata qeenxaan dhiise muslima moo kaafira jechuu isaa keessatti ulamaa'in muslimaa wal dhaban. Wal dhabe jamhuur ummanni muslimaa irratti wal dhabe dubbiitan. Hanafiyyaan maal jedhan? Hedduun isaanii dura kaafiraan namni kun jedhan. Jamhuurri muslimaa namni kun kaafiraan miti, muslima jedhan. Namni salaata kana osoo in salaata jedhu, osoo in salaata jedhu, salaata kana yoo salaatuu dhabaatee salaanni yeroo salaata akkasiin jalaa dabarte, namni kun hin kafaruu jedhe jamhuurri muslimaa. Ammoo Hanaabilaan namni kun hin kafara jedhan. Hanaabilaan namni kun hin kafaraa jedhan. Mazhabni Hanaabilaa namni kun ni kafaraa jedhan. Tokko tokko mee haa laallu. Hanafiyyaan waan jedhan, namni kun hin kafaruu. Murtiin isaa hoo maal? Eega salaata akkanuma qeenxeetuma hambisee salaata dide, mana hidhaa seensanii hidhanii jedhan. Ni hidhamaa haga salaatatti dirqanii salaatutti. Maalikiyyaan Shaafi'iin ammoo kafaruu, ammoon ajjeefamaa jedhan, hajjiin ajjeefamaa muslim. Ammoo Hanaabilaan hin kafaraa, kaafira ta'ee ajjeefamaa jedhan. In kafaraan sun egaa dubbii guddoo. In ajjeefamaan sun yoo murtiin sun jiraatte beeka. Yoo murtiin sun jiraachuu baatte, kaafira ta'uu isaan kennamaa fi garuu ajjeefamuu sun murtiin manni murtii akkasii jiraatu barbaachisa. Kana jechuun amma jecha Hanaabilaa kun jecha jabaa qiyaasa malee. Maal jechuun isaanii kun? Amma in kafaraan kun niitiin isaarraa hiikamte jechuu dura. Yoo inni waa gorra'e, wanni inni gorra'e sun halaalaa miti jechuu. Nama salaanne tokko wanni inni uummataa gorra'e habbaqsi jechuu. Sooma yoo soome, zakaa yoo baase, Rabbi irraan qeebalu jechuu. Haraman seenu, Makkaa dhaquu hin danda'u jechuu. Dubbii guddoo dubbii. Raajilli qawlii jamhuuraa kan hin kafaruu, hin kafaruu ammoo dilii guddoo keessa seene. Hin kafaru, dilii guddoo keessa seene. Daliilli inni kafaruu dhabuun, yoo inni amma in salaata jedhe, yoo namni kun mee torbaan tokko salaataa jedhu, saniin booda salaata murteeffatee salaata ka'e, maal jennaan? Mee shahaadaa qabadhu bara kaa'innaani mun salaata immoo fedhi salaata jennaan. Namni kaafira yeroo dhufe salaata eegaluu hin danda'u beekan. Namni tokko kafare salaata eegaluu hin danda'u, shahaadaa eegala malee. Shahaadaa qabatu hin jirtu, salaatuma salaata jennaan. Taanni qadaa baasii, salaata ji'a tokkotti qadaa baasii kanas amma fedhii salaatii jennaan malee, wanni koo shahaadaa si qabannaati kaafira taate namni tokko hin godhu sana. Kanaafuu. Qawliin Hanaabilaa kun immoo daliila jajjabaa qaba. Hadiisa jajjabaa qaban. Hadiisa inna bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki al-kufr tarku as-salaat. Kufri shirki fi nama jidduu wanni jira salaata salaanni dhiifnanni salaata dhiise kaafir Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kufrii kana maal itti fedhe wanni irra wal qaban guddoon duuba gaa haganatti irra dabaree maal jedhee walaa yu'daru nama tokkollee dhiifama godhanii jedha ahadu namni tokkollee fi ta'khiiri salaata booda buusuun keessatti namni tokkollee ka dhiifama godhanii fi irra dabaranii hin jiru jedha. Illaa naa'iman nama rafu malee. Ow naasiyan takkaa nama dagate malee. Namni tokko yoo hirriibni fudhate isa ka rafu hirriibni salaanni irra dabre uzrii godhanii dhiifama godhanii. Hin qaban jechuudha irra laalan jechuudha. Yoo dagates akkas mashkuula osuma deemu yeroo salaata sanarratti arge. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Man naama an salaatin namni salaatarraa rafe ow nasiyahaa takkaa dagate falyusallihaa haa salaatu idaa dakarahaa yeroo yaadate haa salaatu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroma salaata san yaadate yeroma san haa salaatu jedhe. أو من أخر لأجل الجمع في السفر لو كان صلاة كان بودب فتي صلاة كأن وجه صلاة جدي خليك إر الله لني فما قبا لو ربي مدى رخصة وإيه في مسافرة هي صلاة ظهرية رونجيت الصلاة اللي أسرت قبل فتي ولا يو صلاة جدي سبيل سرقون قبل شو نما رفي نما دقتي نما جمعي ولا صلاة إتعان كده بس فقالت بعض دراك أنا بدر ما جد بابي كفا باب المواقيت يرون صلاة هذه سلام يرو قبا ربي قدام ما جد إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا سلام إبادة يرو قبض كوانم يرو إشي صلاة إشي يرو قبض يرو صلاة كانت صلاة يرو تنتهي صلاة يرو تنتهي يرو هجي يرو منقلت yeroo argatte yeroo tantee salaatu miti yeroo salaataa salaatu yeroo salaataa immoo sa'atii irraa hagas yeroo qabdi way ka barbaachisu yeroo kan keetiin yeroo isii jechuu yeroo salaataati kitaaba yeroo qabu hadiisa biraa keessa rasuulli rabbi maal jedhe inna lissalaati awwalan wa aakhira salaanni eegalchiif xumura qabaa jedhe salaanni eegalchiif xumura qaba jedhee eegaltii salaata hundaanu barsiisa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe duuba almaktuubaatu khamsun salaanni dirqamaa shan jedhe salaata rabbiin dirqama nurra godhee waajiba godhe shan jedhe shanaan sun kam azzuhru salaata zuhriiti zuhrii asrii magriba ishaa subi zuhriin kun wa awwalu waqtihaa durri yeroo isii durri yeroo zuhrii idaa zaalat ishamsu wa aduun gara baharraa gara dhiyaa akkana jallatte salaanni zuhrii ga'ee beeke. Wa akhiru yooni dhumata duuba masiiru yeroo ga'e zillu kulli shay'in gaandidduu waan hundaatu mislahu qixxeesii jeette. Ulee mitirii takkaa ijjee dhaabdee yeroo gaaddisni ulee sanii mitirii tokko ga'e salaanni zuhrii dhumatee beeka achirra dhumata. سوى ظل الزوال قاد سيروك أدو والكتئ يبتو كيسا بافني يروم بناغنا والقبضي يرو أدو والكتئ كالابتو قاد ستكا تقوى سجالة جلا كسنتي مثلي قرآن كان قرم مالتو بيا والقبا قاد سكان مثلي سنجلا بافنا يجر يرو أدو والكتئ لابتو قاد سنتي مثلي قرآن قرد يعفول جيد إيسا آمي تقرأ بها yeroo aduun gara dhiyaa dabartee gaaddisni gara bahaa naa dhufe egaa gaaddisni kiyya gaandidduun kiyya mitirii tokkoo kan geesse seentimeetirii 10 ta'an jal keessaa baafna mitirii 1 fi seentimeetirii 10 yeroo hin geesse salaanni zuhrii dhumatee jechuudha. Lammaffaa wal asru asrii jedhe salaata asiraati wa awwaluhu durri eegaltii yeroo salaata asiraa akhiru zuhri xumura yeroo salaata zuhuraa jedhe bakka salaanni zuhuraatti dhumate sanitti salaanni asiraa eegalamaa salaanni shanan gamana aanu kun shanaanuu yeroon isii walitti eegi salaata subiitiif salaata zuhurii qofaa yeroon isaanii gargar baati. Kanaafuu maal jedhe? Eegaltii yeroo salaata asiraa xumura yeroo salaata duhuraatii beekte. Sun kam? Yeroo gaaddisni waan hundaatu haga isii gahe. Ulee mitrii tokko yeroo gaandidduun isii gaaddisni isii mitrii tokko gahe salaanni durii dhumate illee miti, achirra salaanni asirii eegalamaa jedhe. Wa akhiruhu eessa dhumata? Al-ghuruubu, bakka aduun dhiitetti dhumata jedhe. Aduu dhiitu jedhe. لكن أمو إذا صار يرو جيت ذل كل شيء مثليه، يرو جسم هندو بكلامة جاي هالكلامة إشي جاي هالكلامة إشي يشون أولي مصري تقوى تداب دكنا جسم إشي مصري لما جاي هكا جريري لما يجريري تكتشي جاي مصري لما يرو جاي خرج وقت الاختيار، يرون في الماتا تحسنين كبكون دمته. وبقي الجواز يرو مركو تان صفة تشيجي تومو غدون دي صلاة ننديسا. سلاني مرتو يرو اختياراتي في يرو جوازات العدا يرو الاختيارات يرو جواكنا برا صلاة برا صلاة وندي. جمهور العلماء آوان جدا صلاة أسرة إيجا جاجد كي هركا ومدبري كادون قبنوفتي دالشوفتي صلاة كراها جدا غاري مشي. رسول ربي عليه الصلاة والسلام سنوهيني أمو مال جدا يرو صلاة أسرى وما أدوشين دبرا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام نمني لك أساتك حاجة دون دين أسرى ذلك وتي أسرى ذلك وتي yeroo asiriin jechuun gati yeroo ammoo fadlii qabdu tagaarii osoo aduun qabbamootee jaalachuuf dura salaatu. والمغرب تدفع مغربا وأوله إيجا يرو مغربا تكامل الغروب أدون قجلة وجد تكامل جوتم الغروب إيش أدون جوتم أدون قجلة وجد ثم يمتد إيجا يامو سلام مغربا كلين ديما هذا تكديما بقدر هذا وضوءنا تودعتين رعدون تودعتين وستر العورة ويأفتين وأذان أذانتين وإقامة إقامتين وخمس ركعات ركعة شن صلاتين ركعة السجين مغربا صلاتين ثم لما صلاته حدث كده حدث إنا ساعة كده إنا ساعة سنتبمتي كده. خمس ركعات ركعات كان متوسطات تجد عليه شهر الشافعي قول كن قولي مذهب جديدة إمام شافعي مصري تيجي دقيقة تدوني تنجتشو مذهب قديمة موكا معتمدة كجمهور علماء الإسلام هندو والإنجيرو هذا جسكي جنس وفي ذلك يرو تنجيرو ثم بدي بكنت لسوتي مغرب نجرا جتشو غيرون إشائي جتشو. فإن أخر الدخول فيها عن هذا القدر فإن أخر يوبودت كبوتي الدخول فيها ثلاثة يوبودت بوت عن هذا القدر هذا مجل كمرة عصا بلا آي وهي ثلاث تاتنس فضاء قدا تاتي لأداء تاتي لرجمتو ثلاثة يرون شيء دربت تاتي ثلاثة شيرون دربت ثلاثة يناني لمذهب الشافعي في قول كن قول ضعيف. وإن دخل فيه يو أمو ثلاثة يرون شيء سلمت كيني فله استدامتها ديرتون لنداجة فله إتافين استدامتها في تطرون إلى غيبوبة الشفق الأحمر هذا كل الشفق الأحمر دبري إشاعين سيونتي إذا ثلاثة ديرتون لنداجة شوكاس. قول الراجح قول جمهوراتي سلام مغربا دقيقة خدمي سليمتي أما بيجي كان ساعة قوم كنا أما بيجي أكبر يتولى ساعة قوم كنا تهم من ذلك ما الشفق الأحمر كان من إبن ذلك لكوان والقطع على مرة فقوله إنه كلامك غير بيتولى تكتيم بيتولى والقطع على مرة عند الصوف والتبين لافتو إسان بلت والتبين جدون بلتو yeroo aduun dhiitu duminisa jijjiimaa jiru sun nafsi yeroo dabru maghribni dabre ishaa seene jechuudha. Mazhabni jamhuura islaamaa kana. Masalli ulamaa Shaafi'aa hedduullee rajjaxtelleen kan. Imaam Ibn Qayyim kitaaba Nihaayat Tadriib jedhu keessatti fi kitaaba Taysiir jedhu keessatti maal jedhe? وفي القديم يلزم امتداده إلى العشاء والراجح اعتماده. مذهب قديمة كيستي yeroon maghribaa in dheeratti haga yeroo ishaa'itti deemti. Madhaba kana qabannee kanarra deemutu irra gaba jabaa jamhuura islaamaa wajjin. وبالغروب المغرب الآن استحق إلى مغيب كل حمرة الشفق جده. مغربي هذا جفت سنبدت مغربي براديكي جمهور إسلاماتي علماء شافعي كمان قبته مثلا كان راجع حيث yeroo maghribaa biqilaa 35 bahaa jiru sun da'iifa akkasitti laaltee cinqii rakkoo jechuun jechuudha. Afraffaa wal ishaa ishaa'i wa awwaluhu eegasii yeroo ishaa'i akkam ghaybuubati shafaqi al-ahmari ghaybuubati dhokatu ashafaqi al-ahmari bisi diimtuun daalachi diiman yeroo aduun dhiitu mul'atu sun baduudha achirra. Achi ishiin baddee dukkanuufnaan ishaa'iin geesse. وآخره أمر يرو صلاة إشاء أمو الفجر الصادق صلاة فجري لفت بريء. قولكم قولي شافعيان كمالي علماء الإسلام بكا لمت غرغر بهاني ورن فكو صلاة إشاء والكتئة سنة المسائلة حديث مسلم رسول ربي عليه الصلاة والسلام وقت صلاة العشاء إلى نصف الليل كان كمثلا ورث قبوها ثلاثة في ما هجر حديث إنسان كمثلا ليس في النوم تفريط إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى. نمني جلين كابو نمني جلعاو نما صلاة الصلاة هذا يرون صلاة كاني سينتو صلاة صلاة ودبي هذا يرون صلاة كاني سينتو صلاة نجريتشون وكسا أجينيكو. لكن أمو إذا ما دايو دبر ثلث الليل هل كان بكتديك قودني هركي تكونو دبر خرج وقت الاختيار يرون جارين كن دبرتي بيكي وتوصل كتنجي لدور صلاة قبداشو وبقي الجواز يرون جواز يكون أمو أكتم الجرسي أي صلاة بيك شنفا والصبح صبحية وأوله إيغسكي صلاة صبحي الفجر الصادق فجرين بقعات ثلاثة فجر الصادقين كدبل دين فلما تجرى إني تكون فجر الكاذب جرى تكون فجر الصادق جرى فجر الكاذب كانت جرى إفوهي في جرى إفجر بها كنان والجين والدورة ديكو جرى بها خبرة ديكو سرى بها دجل دورتكم إذا كان فجر الصادق جرى أتشين إنكم لفتكم أكشف إسلام سلام سبي جرى وآخر كل أمو صلاة سبي طلوع الشمس أدون لبعوض أدون بان صلاة سبي بس. لكن أمو إذا صر يولا إذا تاتي ويا تاتي إذا تاتي ويا الراية تاتي وسأدون بي خارج وقت الاختيار يرون غارين تون دربتي بيكي روح الجواز أمو يرون وتاتون لندي تغدون باتوكي أمو يرون فضلي قبضتون دربتي بيكي يرو صلاة الشمال يرو صلاة بسيطة زبانا ما يجري والأفضل إن رجارين أن يصلي لم تكن صلاة أول الوقت إيجاكي وقت صلاة جدي صلاة كرا بودان صلاة كرا جدي صلاة إيجاكي وقت صلاة رسول ربي قال عليه الصلاة والسلام والنوان الرجال ما جنان الصلاة لوقتها حديث براك الصلاة لأول وقتها صلاة يرو درست صلاة توامر رب رجال ويحصل كل أرجما بأن يشتغل صلاة يرو درست صلاة جدما جشتات بأن يشتغل لم تكن مشغولة حجته أول دخوله يرو مثلا دراسين الرع واي سنفول جيدي بالأسباب وان صلاة تفول جيدي كطهارة لك الطهارة يوم فدك أتبرباش نفدك أتو يوكو غدأتو وستر عورة لك ويا أفته وأذان أذان وإقامة إقام ثم يصلي إذا وصلاته لم يكن إذا تيرو بس صلاة جناني يو يرو صلاة تيرر وان برات مشغولا تهين ومسلاة تنبيجي تهي. Salaata yeroo durarratti salaata inni ajrii san argata namni kun beekii jechuusaas. ويستثنى كنراني فوهما الظهر نوري فوهما جري فيسن ظهرين سنة جرى سنة جري الإبراد بها ظهرين قبني فتن سنة جري يوم سنة سنة جرى يرو درة ثلاثين قبني فتن يرو دون جلسك اللي سنة قبنوفته yeroo sun salaatu bira gaarii jechuusaas. Nama eenyuuf ammoo kun jedhe fi shiddatil harri yeroo oo'i badaan jiru jedhe bibaladin harrin biyya oo'aata akka biyya Khaliijaa biyya Arabaa kanatti liman yamdii nama deemu ilaa jamaa'atin ba'iidatin jamaa'aat masjida jamaa'aat fagoo irraa jiru nama dhaqu. وليس في طريقه كراهة كان جر كل مكوتي وهي يولل في بعد جر nama kana namni kun boodatti salaata buusee yeroo qabbanoof dhaqee salaatu isaarra wayyaa jedhe. Sayu'akhiru boodatti buusa maayii dhaanfata hattaa yasiira haga tahu takka lil hiixaani dallayaaf dhillun gaaddisni yudhilluhu isa gaaddiseessu haga tahu takka eegee yeroo gaaddisni seenee lafti qabbanoof deema jedhe. فإن فقد dhabame sharxun sharxiin tokko min dhaalika wanni dubbanne sanirra waa hagam dubbanne mamu yeroo oo'aa ta'u biyyi oo'aa ta'u inni ammoo masjida fagoo ka jamaa'aa uummata wajjin salaatuu barbaadu deemu karaan isaa kun gaaddisni jiraatuu dhabaa ta'u waa afur laalama waa afran kana keessaa waa tokko dhabne ta'u karaa isaa kana gaaddisa guddaa qaba salaata booda hin buusin dhaqii salaati jenna takka yookaan ammoo masjidni naannoo mana isaa jira fagoo hin jiru dhaqii salaati jenna lama yookaan ammoo biyyaa biyya oo'aa taatu malee yeroo qabbanaatti dhaqii salaati jenna. Yookaan ammoo yeroo oo'aa haa taatu malee biyya qabbanaatti. Biyya qabbanaatti yeroo biyya Awurooppaa kanatti yeroo haga fedhe oowwee digirii 20rra 25 danda'amu 25 homaa miti. Yeroo oo'aati garuu biyya qabbanaatti ta'ii salaati jenna. Yookaan ammoo masjiidni fagoo dhugaa garuu jamaa'aan hin jirtu qofa ofii dhaqee salaatu fedha. Waanumaa rakkoon hin jirtu sana kenna. Jechuun sharxiin afraan kun walitti qabamu jechuudha. فإن فقد يود من شرط من ذلك نجب التعجيل نجب سنة قدامات التعجيل للدحية ثلاثة ولو وقع أوتو أرقمي في الوقت سلامي وتو أبوتي أرقمتي في الوقت يروي كيف أرقمتي دون ركعة تكاجد لو يرو كيف أرقمتي والباقي حينها تكون ذو خارجه يرعون على الأرقمتي كلها قضاء صندوق قضاء جدًا كم بارو بكينا صلاة مغرب عصري أدون يوجد سلفتي صلاة دسي الله أكبر جتي دسي يو أسن فاتحة قرأتو أدون إيش يرو أكسلارو أدون إيش على المغرب Salaanni cinaan tokko yeroo salaata irratti argame cinaan tokko immoo yeroo salaataatiin ala argame. Garuu wanni yeroo salaata irratti argame sun raka'ata tokko gadiidhaan. Gooftaan jennaan aboo salaanni hin sun martuu qada'aa beeksisna. Takka. Ol raka'atan fa'aksara takka raka'ata tokko ol yeroo keessa dhaqqabee wal baaqii wanni hafe kun hunduu khaarijahu yeroo ala kaase kulluhaa adaa'uun. Hunduu adaa jennaa yeroo argaa dhaqqabatte kun akkam fakkeenyaaf salaata asiraa ka bahu jiru dhaqqabate Allahu akbar jedhee hidhatee faatihaa qara'ee rukuu'a godhee sujuudee ol ka'ee faatihaa qara'ee yeroo inni faatihaa lammataa kana fixu aduun jiite raka'ata tokko ol salaata dhaqqabate jechuudha yeroo irratti salaanni kan kee kun adaa'aa jennaan adaa jechuun yeroo isitti salaattee jechuudha fadaa jechuun yeroo isiitiin ala salaattee jechuudha dilii qabda. Kana gargar baasee. لكن يحرم أمو حرام بيك عليه تعمد التأخير عن الوقت تعمد بيك التأخير بودبوس عن الوقت ثلاثة يرر بودبوس حرام بيك حتى يقع بعضها خارج الوقت حاجة سلام إنان yeroo ishiitiin ala argamu takka beekaa godhuun haraama beekte jechuun akkam fakkeenyaaf. Salaata aduun dhi'urraa daqiiqaan 5 haftee dhufee Allahu akbar jedhee salaata hidhate. Salaata dheerate suuraa dheeraa qara'ee osoo inni salaata maghribii seene haraama beekee. Maal gootanii gabaabsitee daftee salaanni kun hunduu daqiiqaa 5 kana keessatti akka dhumatu goota jechuudha. Gabaabsitee bareechistee humni isaa guuttee akka salaanni kun yeroo isirratti dhumatu gootaa beekaa harkiftee dheeressitee akka yeroon irraa baatu godhuun haraamaa beekii. ومن جهل نمني واللالي دخول الوقت يرون صلاة سينتمون سيني واللالي فأخبره ثقة نما دباز بطوكو جتني يرون صلاة سينتي عن مشاهدة أدودي سيدتي يانرجي أبوك إي ثلاثية ستتاو نمني يسبب ما تسمعين لك يعني جاي نبدنا أدودي سيدتي يانرجي ورمان كان عندي بيتا دوني وجب ذلك قبوله jecha namtichi kun jedhame qeebaltee taatee salaatuun dirqama jedhe. Aw an ijtihaadin yookaan namtichi sii hime ijtihaada sirraa sii hime kun akkam jechuudha. Sheeka taa'ee magriba eeggatu jiru dhufee abboo magribni ga'ee maal salaninaan maal jennaan akkana laalee ga'uu hin dhabu bara akkam naf fakkaatee ol laalu magribni ga'ee ga'uu siin jedhu. Aduu dhiisee arga siin jenne magribni ga'ee na fakkaatu siin jedhu. Ijtihaada isaati kun ijtihaada isaa kana qabatuun sirra jiru. Aw an ijtihaadin ijtihaada sirra yoo inni sii hime falaa fudhatuun sirra dirqamaa miti hin jirtuu jedhu. Maal ijtihaada miti ijtihaada maal gargar jira? Asillee maal waa nu mala dhaye waa takka hin garre. Asillee teessee mala dhayottee dukkanoofte abboo magribni ga'ee yaadde kaatee salaata malee yaadu isaatiin hin salaatu yaadda kan keessin salaata malee jechuudha. وللأعمى نمني إلى القبل هو أو البصير العاجز عن الاجتهاد تكلمني إلى قبل كأمو ملد أوسون دندين تقليده نما ملد أبو نما تشيب تكو فانا ديمون ذلك أباجي نما يادا نما درا فانا ديمو أباجي نمني إلى القبل يادا نمني درا تشيب فانا ديمو أبا كم يتوبك كينا نما إلى القبل ساو جل مغرب إيكتا وما أقول كم تقول سبب مغرب كي صلاة إنه ما لا دي تقول كذا دي تقول رمو سمغرب كي جدين كافي صلاة قف وما ما لا شيء ما تقدر على قبضه سكاتي إلى قبضة جرو دندتين قبضة هدا قبضة ما هدا كيف تبغى جلسة ورانا شيء سير سرش كوكتيني أبو دندي كي صلاة سينجد إن قال تيمين إن قال المغرب أمو كي صلاة سينجد كافي صلاة قبضة ما جملة وللأعمى نمني إلى الكامل أو البصير العاجز فكاك إلى كبو كذا تبي أوتون أمو ما أوتون من دينيسو ما لا أوتون من دينيسو عن الاجتهاد تبي أبو تقليده نما ياد نما بلا كذا جيتيك أبو فأنا ديمون ذلك أمجرة الله ما رسيجي لا القادر عليه نمني زنجيتيك أبو مو ياد نما بلا فأنا ديمون قبلشو نمني تفيشي زنجيتيك أبو namni ila qaba ka dandeettii qabu nama biraa yaada nama biraa faana deemuun dandeettii yaada kan kee faana deemta malee yoo ammoo yookaan ila hin qabne yookaan ila hin qabda ammoo dandeettii hin qabne yaada nama biraa faana deemuu ni dandeettaa jechuudha. ويجوز إجازة اعتماد إركتون مؤذن نما مؤذنا ثقة كأبا دبت عارف كيرو بيك نما سندت إركتون نجاج إركتون كنا كم وتكتر الكنيو إن لجبه أدون جيت الله أكبر الله أكبر من جده كانت أمك إلا فاني كنا كذا وتكتر الكنيو كلالاتي يا زوجات القرآن ترى ولا فاني كنا كذا يو إني كأي جانا مسجد كأي أجاني يا زوجات القرآن يهني يا تجرو أبوه مثلا عام نجح سلام جاء نك هني سلام سبحان دين من دين ويجوز نجا اعتماد الرد الكتون مؤذن إنما مؤذنة ثقة كإبان بتوكل لما تراتي عارف كيرون لي بيكوجه كده بتكون وديك لكو مجرد إن كلامي لالمي سكتأني. Hojiin isaa martuu dhugaa taate tokko irra qaqqabuu dandeessa. Lukkuu kanatti yoo lafti bariitu yeroo dheertuu faana buutee naasee kakakaatee yeroo fajru saadiq bari'e ta'e iyyan. Yeroo iyyisaa dhageette eegati kaatee gabbaatee ilaaluu hin qabdu inni iyyinaan kaatee salaatuu hin dandeessaa jedhee irra qaqqabtee. فإن فقد الأعمى أو البصير مخبرا، فإن فقد يوجد الأعمى نمي لن قبل أو البصير تكلمني إلى قبل مخبرا نمه يوجد اجتهاد لتشو اجتهاد قدني اجتهاد كم قدن بولد اجتهاد قدن ونحن القرآن قرأون اجتهاد قدن ما يجيش مفكرنا نما تقول إلى قبل كم هموش يجيب tokko nama tokko kan hidhaa keessa jira. Manni isaa lafa jala. Magriba waa siraa gargar hin beekun. Isaa itti zuurii gargar hin beeku. Maal godhare namni nuti jiru ammoo wirdii godhata jechuudha. Wirdiin kun kan duraan inni gaafa nagaa qabu beeku. Seena Qur'aana yeroo juzii 2 qara'e zuurii salaata yoo juzii 2 qara'e asiraan gahee hin salaata. Yoo juzii 3 qara'e magriba gahee hin salaata. Yoo cinaa juzii qara'e ishaa'in gahee salaata. Akkanan ibaadaa kanaan zikrii kanaan takka laa ilaaha illallah takka astaghfirullah takka subhaanallah takka allahumma salli alaa Muhammad zikrii wahii godhatee sanii yeroo ofii hidhataa jechuudha. Ijtihaada mala dhawatan wirdii mala dhawatan jechuudha wirdiin duraan ufan ونحو وان ترى فكاتات وإن أمكنهما اليقين بالصبر وإن أمكنهما هائتان جاولي اليقين حقيقة بكم بالصبر صبرين هائتان جاولي ودي سلام ملد وتنيج فإن تحير يوغر ولا لا صبرا أصجر حتى يظن عجك أن تكا يرون ثلاثة أنت فإن صلى بالاجتهاد يو أمو اجتهاد ملك عني ثلاثة أعاد صلاة الجيش إن أصاب إن أصاب ها يرو رجال إتون تام كمبار لما تقول جلان كابو ما لنا وسيد جاك ما لها كيف لا صلاة ما لنا وسيد يا دنجون يا دنجون كيف صلاة يرو إني صلاة الرابع هيجر أكم صلاة ما كم لها كيف صلاة صلاة كإجابة صلاة لنا يرون الصلاة سنة بويا وبقاتي ولد التنين ولد التنين تقولون يعني دونتي كإجابة صلاة لنا yoo inni ammoo yaalii godhee ka'ee deebisee hin salaatu eegessa. Yeroon kun walitti galtee walitti galuu baatee eega takka yaalii gootee waan dandeessu fi galte mala dhawattee galuu qabdi jettee walitti qindeessitee yoo salaatte wanni gootu keessa akka deemu jechuudha. Barumsa keenya kaadhaa kanatti ilaalne haga barumsa keenya kan aanu keessa wal geenyu. والله سبحانه وتعالى أعلم. جزاكم الله خيرا.